Tokkos argita yookiin hasaasa isaniif ni dhageessaa. Laki kanan sin gaafanne. Min qabu itti iddoon si gaafanne. Ishi maalin godha isan dubbisa ishinitti himi. Ani garuu waan dubbisee jiruuf ati immoo jiru itti. Maalirraa barbaaddeeti? Almaaz baasiif. Ana naamanaa jirtu. Waan isaan barbaade. Almaaz. Wayye. Maal ta'e yeroo kaan hin baastaa maaliif sharroomta garuu? Ani baasee yoon beeka. Meeqarraa barbaadde bilisee? 132. 132 baasii fi suuraa Maariyaam. Lakkoofsa 130 ayata 132 yoo qabaate baasii. Dubbo xiqqoo ishee indoo gordera deebi ilaali. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا إن الذين آمنوا الصالحات جيجو مال جرا جرمي مال جرا تدريس مالين تدريس متدرس هو غافين نغاب تجرنا أي جولتي كنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قرآن نقرأ عزوة تجنا كم تيم جولتي دلوت هي يسوع نغاب فتاير تاميتياد كولفان مچانسلا بيجا مالتاته والله مچاني إندهم تفكّات لبوك رسالة سودم سنة مالي فانا تفتح تنا ولا ترتة جنّا ما نبدي شريط تقولي شو بيسيدور مثلا ما نبدي كتو أني ما نشوفني نيتوركي تونا ركّي شريط تمين أنا شيء تفتح ترتة سامبودا مو يقدر إندهم تتأيش هذا كابسي سني روتا يانيس ديمن ديب يانيس سلكي كاسور ديني غنما ماله ولا غون ديني مانجره نمبر التريسوني ماشي غنما ماله غرغا كنا ولا غون ديني نانجره تريبسبل بلين تري خير إن شاء الله والله مجان ولا كيستي مالي طيب شهادة الموضوع خير إن شاء الله بلسان منو كل كل فانو فت ربي زيادة جلشوا رسالة سودم سورة مريم وان كوانا كيسن جرو القرآن نقرأ يسار برا آيات بيون كابو بر سورة مريم دباب صدمي لما متي الله دبيون كابو سقلتمي ويكيدوما akkasi ay be namatu bakke sambarrese natti fakkaata namatu burjaajessaa jira malee ustaas gaaffii sin gaafadha yeroo laki burjaajessu miti waan hin jirre fidde kan waan quraana keessa quraanni suuraa maryami 98 raawwata beekta akkasi raawwata ati 132 jettee koowwama أنا يونا شكيتي نما قدارة رجايلا يونا شكيتي. وأنا جرّي في الدبر. أكاس. ولا نتي سيبان دومتي. غافس غافدو. أبو مالك كوكا سنة سيبان ريسيت دبي. كانكو نادي بسوا دبدني تومتي ألماس ولي قال لي. سيب قدر كجتوري واقعي باف يسوع من واقعي تكوتاوسا سيب قدر كا. فلات تبقى. والله ما تعمل لسه توكو نبرجع جستني ما تعمل لسه توكو أنا قستين قبل. أنا فبان توكو جتون مولا ما متي سادي متي توكو جتون توكو أكست فردا. توكو جتون يسوع كريستوس نلا تمتي. أنا في أبان توكو جدي بق أنا دفتنا قافتي. توكو كذا تاري المازي سمو يسوع كريستوس واقع كذا تانتوري يعني إذا سنن ركيس ما شافنا ركيس ملء المازن سرك سوبر بعدين متي بر. No وانت سرك سوفين كابو كجتون. توكو كمي توكو كذا إيش توكو كم توف كراتش أوف كراتا يسوع ولا واقع كراتا فكيني في مال جرا بيتا ما شافنا وانتي واني ما شاف رجل دبنا أنا كبان توكو جدي إيش يرو كراتو أوف كراتا يسوع غافي برانا غافي تشير تابا كلامه يمي روا كدي فما نقول إيش غافي نغافي تمي مال نغافي شوربات مال جتني مسلمون ني بس يا غجي فكيني أقول يا تشانك أنا شاني أوري كتب مالي سلام نوجتن Allah tu sini abu memo malida. Warabin abu memo jennare. Jechun bishan tu ibu nama radik kamu malida ni. Mana beta mangisti yula hol gay yuga falat tu dikatte di batte datta nama tu fagar sisu terabim fulra bacu turi ke dinna batare.
No, Rabbiin fakkeenyaaf waaqayyo keessa namaa ilaala malee dhiqadhes ises wanta dhimma irraa qabu waaqayyo kanarraa foon kiyyaarra dhimma hin qabu waaqayyo maaltu waaqayyo dhimma hin qabu waaqayyo turii jaallata waaqayyo turii jaallata waaqayyo foon koo kana dhimma hin qabu maaliif yeroo shan maaliif xurooftu jedhe dubartiitti gaafa laguun itti dhufe dubartii ammaaf xurooftu demte obboleessa amma waa'ee wangeerra dhufini tooyi naaf deemsi kan bishaan cubbuu namarraa dhiquu danda'a rabbiin quraana isaa keessatti gaafa dubbatu يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم سيفني كذا كيف فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا كويس عشان انتم مراتي والله القرآن جل ناسين فامسحوا بوجوهكم وأيديكم من ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون جل يا ورأ من تنيجر بسم الله عشان فالك وسجارة كسر إذا قمتم إلى الصلاة يجون إذا أردتم القيام إلى الصلاة قاف صلاة أفكاتني الأبتشو فيتا أغسلوا وجوهكم وأيديكم فول كيسا نقدا أركا كيسا نقدا فول كيسا نقدا مجكليتي متى كيسا نبها قدا ميلا كيسا نقدا جد أكسوما تتعرف أجيفاتك فكينيا في واقعيوتو وجد ربيني فكيف ربين كيسا نما لالمو قبانا ما لال قبانا ما يطرى وفولا واقعيو طريا نابتما no wanti gubbaa ilaallamu tokko keessa arguun danda'u bar wanti gubbaa ilaalu tokko keessa arguun danda'u waaqayyo garuu keessa namaa ilaala cubbuu keessan qulleeffadhaa jedha malee bishaaniin qulleeffadhaan jedhu bar maal jechuudhaan keessan kun keessa namaa waaqayyo keessa namaa ilaala jechuuni hadiisa keessa illee ni jira rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم جل ربي فوتو كيسن هلالو بفا كيسن هلالو وفتا كيسن سورة كيسن هلالو ملكي كيسن هلالو فردنا قام كيسن هلالو قروا ربين وجي كيسن إلالا قلبي كيسن إلالا جل قروا أمو هاجر أمالي يرو صلاة أفكاتا أتما يرو صلاة أفكاتو ميلة إراء كان كالسي كيسا أولي استغفر الله بر والله شر يعني اسلام وان سي جايبو بر انه ما يودن دامج الرسول ربي صلى الله عليه وسلم صدا الى لولا نشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه او عند كل وضوء يرو ديكتن يرو وضعتن هند سلا سواكي تنججا امتك ورتهن جبيساتو يو صداتا ميون كان صدات دي مالي جدان كان جچو مال جچودا نوتي مسلمتوني غافا ولي سلانو afurina malee qulqulluu ta'uu qaba obboleessa keessi bukkee jiru afura keetiin illee xiraadhaan azaa gochuun hin ta'u akkasuma miila kan kee amma kiristaanonni inni qatanii miila obboleessa dhaggeeffadhu amma waa'ee kiristaana dhaggeeffadhu waa'ee maqaa keenya dhaggeeffadhu miila keessa galii gaadhu saansii naannoo nu barsiisa waa'ee qulqullummaa innummaa amantaa ilaal waa'ee isin kanaa saansii naannoo qaama keenya kana kan nu barsiisu obboleessa dhaggeeffadhu qaama keenya kana kan dhiqannaa barsiisu saansii naannoodha malee wangeelli cubbuurraa qullaha jedha malee bishaanii yeroo 5 dhiqadhaa yeroo 50 dhiqadhaa kan jedhu hin jiru. Kun maal jechuudha? Ani saansii naannoorraan baradhaa jechuudha waa'ee qulqullummaa koo yeroo 10 dhibbas dhiqadhu nan danda'a jechuudha. Saansii naannoo ish almaaz rakkoo tokko miti maaliif waaqayyoo irra keessa kan kellaalu gaafa pireediisitti dhufu maaliif iddoo wangeelaa dhuftaaf maaliif xurooftu siin jedhe gaafa pireediisitti maaliif gaafa pireediisitti dhufu maaliif xurooftu siin jedhe maaliif xurooftu siin jedhe gaafi kan keera deebisi bar koy maa waaqayyo irra keessa nama laala waaqayyo irra keessa nama laala ustaas ol dandeen jiraatu quraanni almaaz waaqayyo irra keessa nama laala maaliif dubartii pireediisitti dhufeen maaliif xurooftu firaashiin isheen irra teesse koy
Of dandee jiraachuun qabu. Mukki seen qabatte, cirfaan seen qabatte, saafaan seen qabatte, tiriin seen akkaan qabatte. Hafuura sodaatti dhagahamedha dhugaa rabbi. Koi. Nuuf deemsi kan. Hafuura sodaa. Hafuura sodaatti kojooree. Akkin siin jedhe. Quraana kara naa deebisi quraana keerraa. Saansinaa nurra baratan bar. Waa'ee qulqullummaa. Laal nuti waaqayyoon dhiqadhaa salaataa nuun jedhe. Ajaja waaqayyoo galmaa keenya sii galee. Ati garuu maaliif waaqayyoo xurooftuu siin jedhee pireediin gaafsira? Obboleessoo anamma waa'ee xurooftuu maaliin jedhe maaliif dhiqattu waaqayyoo keessa namaa ilaala. Waaqayyoo keessa nama ilaala guyyaatti 5 dhiqadha yeroo siin hin jedhu sana maaliifi? Akka nu urgoofnuudhaaf akka nuti urgoofnee fuuldura isaa dhaabbannu. Allaan keessa arguu hin danda'u kanaafuu gubbaan keessan qulleeffadhaa siin jedha bara akka saansii naannoo nu barsiisu kan. Keessa arguu hin danda'u kan jedhu raganaa kennuu dandeessaa? Jechuun wanti qaama keessan guuba dhiqadhaa kan jedhu kuni fakkeenya saansii naannoo qaama duwwaa miti mana barumsaatti baranne waa'ee qulqullummaa jechuudha waa'ee qulqullummaa qaama keenyaa. Utoo mana barumsaan dhannee ati xirooftuma kee kan deema kaasila. Obboleessa amma waa'ee akkasii irra dhaabitu waan quraana keessa nu deebisa. Koi utoo saayinsiin naannoo sin barsiifne ati akkam taata dhee? Baradde maali? Amantaan kee amantaan kee